hundi hiriyaa miti. Anama akkuma sitti hiriyaa qabu. Nama wajjin guyyaa guyyaatti bawachuu kooti gaalaan hiriyaan qabachuun ani jira miti jechuu danda'a namni dhaga'e tokko. Amma Phaawulosis hiriyaa kooti. Jiru ijoollee baay'ee kaasaa jira Itoophiyaan jirti jiru ijoollee hiriyoota kooti sana. Hiriyaa jechuun hiriyaa guyyaa wal argitee akkam jedheen sitti maa hiriyaa akkam hiriyaa waan obboleessa keetti nimni waan obboleettii keetti nimni itti himta jechuudha hiriyaa. Maaliif ina hiriyaadha kan ni kun fira hiriyaadha ni kun nama wajjin taphatta jechuudha akka qoosaa suufiitti. Si hubata si dubbisaa waan ati silaa dubbachuu fette utuutti hin dubbatin beeka miira kee. Yoo ati maakiyaatoon dhuga jette inni mana farsoon dhaqan jiru. Si galee tokko jechuudha wal fakkaata. Yoo ati bishaaniin daaka jette inni kitaaban dubbisan jiru. Tokko jechuudha. Isa kana argachuun ulfaataadha.